الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الرسول الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فالحديث 27 عن النواس بن سمعان رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: البر حسن الخلق، والإثم ما حاك في نفسك وكرهت أن يطلع عليه الناس. رواه مسلم. وعن وابصة بن معبد رضي الله عنه قال: أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: جئت تسأل عن البر؟ قلت: نعم. قال: استفت قلبك، البر ما اطمأنت إليه النفس واطمأن إليه القلب، والإثم ما حاك في النفس وتردد في الصدر، وإن أفتاك الناس وأفتوك. حديث حسن رويناه في مسندي الإمامين أحمد بن حنبل والدارمي بإسناد حسن. حديث 27 رجينيرا بإذن الله تبارك وتعالى. حديث إمام النووي رحمه الله تعالى كتاب ثاني 40 النووية كست بريسا كيساتي. حديثني 27 حديث لما لكم أما لقيسني كاتن إني تكفان عن النواس ابن سمعان الراتي كان أوليس مودا عن النبي صلى الله عليه وسلم يرجم ربي راتي كان أوليس مودا قال يرجم ربي عليه الصلاة والسلام أكن جري البر جتشون حسن الخلق عمل جاريك أباتشو راجلا. البر جتشون عمل جاريك أباتشو راجلا يرجم ربي صلى الله عليه وسلم. البر جتشون مال جتشو راجنان كلمة تدل على كثرة الخير. جتش البر جتكن خيرين بايتشوتي كنو أغرسيستو يوكا خيرين باينان البر جلمي مكانتي مقافة ما جتشون خيري باي جتشون خيري تئ خيرين سن قافة بايتو البر جلم. كناف البر جتشون عامي في خاصي كباج العلماء إني عامين حسن الخلق إن كيسا لتوني دندا ومتي هندمتي خيري جلمي يو بايتي البر كان جلمو كان كيسا نيسينا جتشون أني خاصي نمو بر الوالدين والإحسان إلى بعض الناس كان في كان فكاتني البر الخاص جلم. المهم البر جتشون وأنت جاري جتشون يوكا خيري باي جتشون حسن الخلق حسن الخلق ده أمل جاري جتشون أمل جاري جتشون جلن علماء الدولة متقودة ما جلن حسن الخلق مع الله تبارك وتعالى أمل جاري كباتشو إن يوجن ربي وجن تبارك وتعالى لما فهموا حسن الخلق مع عباد الله قربوت ربي وجنس أمل جاري كباتشو جلن ربي وجن عز وجل أمل جاري كباتشو جتشون مال جتشون جن تكفى قبات باسني شركاتكم ملئ إسان جبرون أمل جاري إني لما فان إرجم ربي محمد عليه الصلاة والسلام لجمان إرجم ربي رجلني أمنون أمل جاري ربي وجن إجسيتي وان إرجم ربي عليه الصلاة والسلام في دني الأفن الشجراني تولجراني جلبو تموشي جرسات وامون وانت تكو تكو ركون يؤفي موركو سنرتي صبري قدني دربون ربي ولين عز وجل أمل جاري كباتشو لا جلمي نلك أما جتشو. وكذلك والرب عز وجل الراتي أو دومون فكين كان كزنا كان كشرب الخمر خمري لقوفي كان وان كان فكاتن الدربون إيسون ربنا عز وجل رأوي رجلني يادو في وأنت كان برتشون العلم الشرعي مطلقا علمي وكبيكم شريعة برتشون وربنا عز وجل هو أجري هند وجدتشو في وإن الرأو ما جري الراتي دومون أكجرت حسن الخلق جل كان إني إلى لموجة كان فسرت ونتي بتشوك ابن بارك الله فيكم نموني قرأت حدات وامن الرب سموني دندأمو قرأ مكان ما كاسوتس دركسي سموني دندأمو التقو تقو مالف يو مكان ما كاستي سرت هم برسيستو تي فكينياف كانك كاتباري فور جلمان كن وري كيسو مغارا في فينيتي بيكا من جتشو كولا إسان وانت شركي الروان جرانيف مكا كسكسي كاستي أكم ربنا عز وجل لات عزة منات جدي كتاب ساكي ستين نفكاس جتشو مكا كسي كاستي سرت برسيسون كي سرت درقمتوني دندا يرو كان نما وجه ولتبون أفوني دندا نما وجه ولتكون أفوني دندا كناف ورك سكسي كون أمله هن كبني جنة مرتسو هن دندين مالف ربنا عز وجل كان لكن إن الرب بربادو سلميو كان أمله هن كبني ور توحيد التوام والرب سلملي ور توحيد أمتي جتشل إذا ماليس دوتو كتكت ورمت أهل السنة والجماعة جل نكون إن شاء الله تبارك وتعالى مكابا يكاسني نمر نموت توكو توكوراتي مكاكاسني يعني تحذير قوتشو نيدن دام وانت كسكسي كان غافار جتن وركم مكانا مكاسو. Amala hin qabanii, husnul khuluq hin qabani jedhanii yaaduun hin danda'amu. Maaliif? Akkuma amma dubbachaa jirru, husnul khuluqiin iddoo lamatti qoodama. Inni tokkoffaan ma'a Allaahi azza wa jalla, inni lammaffaan ma'a naas jechuudha. Inni ma'a naas jedhamu immoo, baarakallahu fikum, sinumtiyyuu baay'ee beektu. Ulamoonnis kan isaan itti fassaran tafsiirri baay'ee gabaabaa jira. وهو ابن عمر رضي الله عنه maal jedhe? البر حسن الخلق jechuun, birriin jechuun kun husnul khuluqiidha jedhanii fassaruun kun, husnul khuluqiin maal akkam, يعني waan akkamii akkanitti gaafa nuuf ibsu maal jedha? وجه طلق, fuula ifaa jechuudha, fuula banamaa jechuudha, kan fuula namatti hin cufne jechuudha, kan namatti, يعني kan namaaf kolfu jechuudha. Gaafa namni tokko bira deemu kan namaaf kolfu jechuudha. أمر هين jedhe. البر jechuun silumayyuu wanta baay'ee salphaadha. Innis وجه طلق, fuula kee banuudha, bal'isuudha namaafi jechuudha. ولسان لين, arraba kee immoo salphisuudha namaaf. Namni tokko fuulli kee gaafa inni itti ifu si arga taanaan, arrabi kee wanta gadheen dubbatu taanaan, wanta isa tuqufaa ta'uu ni danda'a. في دينه, takkee diinii isaa keessatti yookaan duniyaa keessatti isaa ta'u, haala wajjin jireenyaa keessatti isaa ta'u, maal keessatti iyyuu haa ta'u, waan akkas akkasii irratti arraba kee yoo sirriitti qubatte, وكذلك fuula kee yoo itti ibsite, kana caalaa namni waan biraa sirraa hin barbaadu. Kanaaf البر yookaan حسن الخلق jechuun kanuma malee waan biraa miti. والإثم, الإثم jechuun immoo أي ضد البر, sharrii baay'ee jechuudha. Sharriin gaafa baay'atu الإثم jedhama. Wanjala jechuudha مطلقا. ما حاك في نفسك, ما حاك في نفسك jechuun kan nafsii kee keessa naanna'ee jechuudha. وكرهت, maaliif nannaa jennaan, wanti kun sirriidha moo sirrii miti, khayriidha moo khayrii miti jechuu shakkitee, shakkiidhaan kan qalbii kee keessa naanna'u jechuudha. وكرهت, ati immoo kan jibbite. يعني النبي عليه الصلاة والسلام mallattoo lama nuu laachaa jiru. Tokkoffaan, wanti kun khayriidha moo khayrii miti jettee yoo shakkaa hojjettatee, kun wanjaladha jechuudha, sharriidha. وكرهت, akkuma kana immoo yoo jibbite, أن يطلع عليه الناس, gaafati wanta kana hojjettee kaatu, eegga hojjettee darbiteetii wanta sana jechuudha, yoo Rabbiin عز وجل sitti qaddaree hojjette, namoonni akka isaan sin argine yoo barbaatte jechuudha. Yookaan immoo yoo jibbite, akka namni sin argine yoo jibbite, yookaan namni si arguu kee yoo jibbite jechuudha. وكرهت أن يطلع عليه الناس. Kana jechuun tokkoffaa, wanta sana sun hojjetin dura baruu ni dandeessa. Mallattoon isaa maal jennaan, qalbii kee keessanii naannaa, wanti kun khayriidha moo khayrii miti kan jedhu eegasiiti. Yoo wanti kun sirriitti khayrii fi sharrii gidduu jiraachuu isaa yoo shakkite sirriitti, النبي عليه الصلاة والسلام maal jedhaniiru hadiisa biraa keessatti? دع ما يريبك jedhaniiru. Wanta si shakkisiisu dhiisi, إلى ما لا يريبك, gara wanta si hin shakkisiisnetti waan jedhaniif, isa dhiisuun furmaata tokkodha. Inni lammaffaa immoo, hojjettee immoo yoo Rabbiin عز وجل immoo sitti murteessee hojjettee immoo kaate, tobbachuufis barrii banuu qabda yookaan balbala banuu qabda sirriitti. Akkamittiin baree jette? وكرهت أن يطلع عليه الناس, eegasiitii akka namni dhufee isin ilaalleef tattaafattaa jechuudha. Hin jibbita akka namni si ilaalu, namni si ilaaluun isaa kun si biratti baay'ee jibbamaa ta'a. Kana jechuun wanti sun ismii ta'uusaa yookaan wanjala yookaan sharrii ta'uusaa sirriitti beekuu qabda, shakkiin tokkoyyuu sitti dhufuu hin qabu jechuudha. رواه مسلم, حديث كان هاسي الإمام مسلم رحمه الله تعالى. وعن وابصة بن معبد رضي الله عنه, كما كان حديثني لما فان وابصة بن معبد رضي الله عنه كان أريف مولى ربي عز وجل إسان الراتي هجلة، قال: أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم, إرجما ربي لأن في قال إرجما ربي في جتشودة. فقال نيجي إرجمان ربي عليه الصلاة والسلام قاف ما أرجانيني جتشودة: جئت تسأل عن البر, كانت أفتي بر الراتي قافت شوف متي جأني قافتنين. Akkamitti ergamaan Rabbi عليه الصلاة والسلام wanta kana barani yoo jenne, gaaffii kanaaf يعني deebii sirriitti yaqiinaan deebisnu tokkoyyuu argachuu ni dandeenyu. ولكن مطلقا wanta akkas akkasiin kun wanta dhuunfaadha jechuun eegasiitii يعني waadaa qabaachuu ni danda'u. Kana dhufeensi gaafadha jedhee isa dura ergamaa Rabbi عليه الصلاة والسلام beeksisee ni danda'a, yookaan ergamaan Rabbi عليه الصلاة والسلام waxyiidhaan isa ta'u maaliinis beekuu ni danda'u. المهم, gaafuma inni dhufu kana gaafachuu dhufte miti jedhanii gaafataniin. قلت نعم jedhe وابصة بن معبد رضي الله عنه. نعم, eeyyeen, kanuman gaafachuu dhufee jedheen. قال: استفت قلبك, kana yoo baruu barbaadde wanti kun wanta baay'ee salphaadha, qalbii kee gaafadhu jedhaniin ergamaan Rabbii عليه الصلاة والسلام. Birriin maal akka ta'u baruuf qalbii kee gaafachuu qofa, يعني kanarra kan darbe wanta si barbaachisu tokko iyyuu hin qabu. البر. Egasiiti gaafa itti himan maal jedhan? Birrii jechuun kun, birri jechuun kasratul khayri jennee raga, khayrii baay'ee jechuudha birri jechuun. Maxma'annat ilayhi nafsu, kan nafsiin xama'aniinaa argattuudha wanti sun gaafa hojjetamu yookaan wanti sun gaafa yaadamu. Waxma'anna ilayhi alqalbu, kuma kanaa qalbiin namaa gaafa wanti sun hojjetamu yookaan yaadamu kan xama'aniinaa argatu jechuudha wanta sana irratti. Wal ismu maa haaka fi nafsi, al ismu jechuun immoo akkuma silaa nafsii keessa waan deddeebi'uudha. Wataraddada sanumadha. Wataraddada jechuun waan deddeebi'uudha. Fi sadri, sadrii kee keessatti, laphee namaa keessatti. Wayin aftaaka naasu wa aftawuuk, ati kan itti fudhachuu qabdu waan qalbiin kee sitti himudha malee waan namni biraa fatwaa sii laatu yookaa deebii sii laatu miti. Wayin aftaaka naasu wa aftawuka jechuun ammas dabalaniituu fatwaa sii laataniiti. Wanti sun si shakkisiisa taanaan, qalbii kee keessatti yani dhiphina sitti uuma taanaan, wanta sanarraatii fagaachuu qabdaa jechuun. Ulamoonni wayin aftaaka naasu wa aftawuka kanaaf ulamoonni tokko tokko fakkeenya laatanii jiru. Fakkeenyaaf jedhan, hadiyyaan tokko tokko si dhufuu hin danda'a namoota garaagaraa irraati. Idhaa ja'atka min shakhsin ghaalibu maalihi haraam, irra caalaan yani qarshiinsaa haraama kan ta'e, haraamarraatti kan hojjetu kan ta'e, fakkeenyaaf kan akka mana khamrii fa qabu yoo ta'e yookaan ribaadhaan kan ta'e horiinsaa, nama akkasii irratti hadiyyaan tokko tokko si dhufuu ni danda'a. Egasii ta'ati yaglib alaa dhannika, yookaan qalbii kee keessatti namtichi kun kan inni hadiyyaan alachaa jiru birrii isaa isa halaalaa irraadha moo haraamaa irraadha kan jedhu shubhaan yookaan shakkiin sirratti dhufuu ni danda'a. Kan ammoo kan balleessuu danda'u qalbii kee qofadha malee eenyuyyuu balleessuu hin danda'u, kan eenyuyyuu balleessuu hin danda'u. Wayin aftaa kan naasuu afta'u, wanti kun wanta hin beekamnedha, kanaaf fudhachuu qabda jedhee namni tokko tokko yoo fatwaa sii laate, fatwaa sana hin dhaggeeffatini. Maaliif? Qalbiin kee mutma'inni hin taane, waan beektu qabdatu of keessatti. Kanaaf wa'in aftaa kan naasuu afta'u jechuun waan akkasiifaa ta'uu ni danda'a jedhu. Inni lammaffaa immoo, namtittii tokko yookaan dubartittii tokko yoo fuudhuu barbaadde, namticha yani walii wajjin harma haadha tokko hootaniitu yookaan harma dubartii tokko hootaniitu yoo jedhamtanii, yani dhiisuu qabdaa jechuudha. Shubhaatu jira wanta kana keessa, wanta kana irratti fagaachuu qabda. Wayin aftaa kan naasu wa aftawka laa inni saaban geenye radaa'aan suni maal maal jedhanii wanta dubbatan qabu fuqahaa'onni. Isa yoo namni barbaade iyyuu siin jedhee, wanta akkasii keessatti fagaachuu qabda. Dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka aw yuriibuka ilaa maa laa yuriibuka, akkuma rasuulli rabbii alayhi salaatu wassalaam jedhanitti asirratti wanti odeeffamu jira. Ruwiya anna Aadama alayhi salaatu wassalaam, نبي الله آدم الراتي أكا كسات وان هاسان قب، والله أعلم بصحتها. المهم منها أنه قال، يعني إرجمان ربي آدم عليه الصلاة والسلام waan sadiin wasiyyaa isiniif laadhaa jedhani. Eenyuun? Ijoollee isaaniidhaan. Abbaa keenya dhagaa Aadam alayhi salaatu wassalaam, isaantu ijoollee isaanii gaafas jiraniin waan sadiin dhaamsa isinii godhaa jedhan. Inni tokkoffaan, annahu qaal idhaa aradtum fi'la shay'in fa in ittarabat quluubukum falaa taf'aluuhu. Waan tokko gaafa hojjechuu barbaaddan qalbii keessan dhaggeeffadhaa. Qalbiin keessan kun yoo ittiraaba garaagaraa keessa lixe, yoo shakkii garaagaraa keessa lixe, yoo riiba garaagaraa keessa lixe, wanta kana hin hojjetinaa, dhiisaa jedhan. Maaliif? Fa innii lammaa danuutu min akli shajara, gaafa shajaraa muka yani hin nyaatinaa jedhaman sana abuuna Aadam alayhi salaatu wassalaam deemanii nyaatan. Wanta nyaata hin nyaatanaa jedhan, baala isaa ta'u maalis haa ta'u, wanta sana gaafan itti siqu qalbiin koo xama'niinaa hin arganne, ittiraaba garaagaraa keessa lixee jirti yookaan shakkii keessa lixee jirti. Kanaaf isinis dhiisaa jedhan. Inni lammaffaan, annahu qaal idha aradtum fi'la shay'in fanzuruu fi caaqibati. Inni lammaffaan immoo, waan tokko gaafa hojjechuu barbaaddan, wanti kun hojjetamee gaafa ka'u caaqibaa akkamii yookaan dhuma akkamii qaba jedhaatii yaadaa jedhan. Dhumi isaa dhuma gaariidha moo dhuma gadhiidha kan jedhu jechuudha. فإني لو نظرت في عاقبة الأكل، baala sana gaafan nyaadhu, baala shajaraa sana gaafan nyaadhu, ituu nyaadhee kee maal akkanarra ga'u baruuf tattaafadhee jiraadheeti yookaan yaadee jiraadheeti, wanta sana hin nyaadhun ture jedhanii jedhan abuun Aadam alayhi salaat, nabiyullahi Aadam. Inni sadaffaan, annahu qaal idha aradtum fi'la shay'in fastashiiru al-akhyaar. Egasiiti immoo wanta tokko yoo hojjechuu barbaaddan, qalbii keessan irraatiin kan darbe immoo nama gaggaarii warra jedhaman gaafadhaatii hukmii isaa baruu yaalaa jedhan. Maaliif jennaan, fa innii law istashartu al-malaa'ika, gaafa shayxaani dhufee wasawwasee baala kana nyaadhu naan jedhu kana isa dhaga'uu dhiiseen gara malaa'ikaatti dubbii kana fuudhee deemee, maal jettu yaa malaa'ika jedhee akka shooraatti tuun isaaniin gaafadhee jiraadheeti, wanta kanarraatiin nan ofin qubadhan ture jedhanii. Yani nabiyullaahi Aadam dubbatanii jiru jedhanii haasa'uu ulamoonni tokko tokko jechuudha. Kanaaf baarakallaahu fiikum, asirraati faayidaa baay'eedha kan nuti argannu hadiisa kanarratti. Haqiiqatan faayidaan inni cimaa garuu allaa yaghtarra al-insaan bi'iftaa'i nnaas, namni tokko yeroo gaafatamu gaaffii kanaaf deebii ga'aa hin qabu yoo ta'e akka barbaadetti waan shakkii qabuun namaaf deebii laachuun akka isarra hin jirredha. Fa inna kathiiran min annaas yastaftii caaliman aw xaaliba cilmin fayuftiihi thumma yataraddadu wa yashukku. Kanaaf namoonni baay'ee xullaab al-ilm yookaan mashaayikhoota baay'ee ni gaafatu, walaakin mashaayikhoonni sun wanta sana deebii kennan kanaaf yaqina qabaachuu dhiisuu danda'u. Wanta akkasii irratti fagaachuu qabna. Eenyumti keenya iyyuu mashaayikhas haa taanu, ustaazas haa taanu, maalis haa taanu, hundumti keenya iyyuu wanta akkasii irraatii fagaachuu danda'uu qabna. Kun hin fagaatamu taanaan, wanta akkasii irraa hin fagaatamu taanaan, wanta baay'ee cimaa keessa yookaan rakkoo baay'ee cimaa keessadha kan nutti galaa jiru. Yoo hin beektu ta'eetis darbiitii gaafadhu, nan gaafatameetii akkamittiin nama biraa gaafadha jettee ofumaatii of hin cinqini jechuudha. Cinqiin tokkoyyuu hin jiru, diiniin keenya baay'ee diinii salphaadha. Beekta taanaan amma Rabbiin azza wa jalla beekumsa sii laateen deebisi, siin laanne taanaan immoo naan laanne jechuun baarakallaahu fiikum beekumsa tokkodha. Utuu siin laatamiin naa laatameera jettee immoo ofumaatii falmuun immoo baay'ee wallaaluma cimaa wanta ta'eef wanta kanarraatii hundumti keenyayyuu of qubachuu qabna inshaa Allahu tabaaraka wa ta'aala. بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا، إلى لقاء آخر في الأسبوع المقبل، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.